Hamza akkam. Allah nama hedduu kabajaa guddaa qabuu fi Aslii fi Reediidha. Reedii. Reedii fi eenyu maqaan Mubaarak bakka jaruma sadii san kabaja. Ammas kabajaan isaanii dhugaa rabbii ana hedduu hedduu guddaa qaba. Asitti noksinaati dhugaa noksina abbaa fedheyyuu ta'uun sodaatina. Namni No, no, hin argine gaa anjara Hin argine kaa, hin jara sadii argine. san bichaa. No, no, Reediif Mubaarakiif ala namni dhungatiin hin jiru. Araba akkaachuu ta'uu Asli hin lemmo. jiru. Asli Hin lemmo. argine kaa Fatuu hin argine. Hin argine. Asli hin argine wallahi. Wallahi hin argine. Aslii fe argine. Aslii No, feenuni. dhaga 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 you know wali Asliin ilaali affeerraa godhee fi mana ofii yaamee ammallee airpoortii dhaqee fuudhee sun jaalalaa fi kabaja agarsiise. Achi as gamana baalagummaa nama maraman tafilaawarii jilbiinfatanii namaa kennan san keessa hin jiru inni. Ta ammallee dhugatan san keessa hin jiru. Kabaja namaa gabbuu sun badduudha. Akka nama tokkotti akka dhiiratti affeeree mana isaatti airpoortii dhaqee fuudhee kuni waan nama hundarraa eegamu. Eh? Abdullee Abdullee. Abdullee maal jedhaa jira? Gara naa gottotanii Tokkichoo staaf yaa. Staaf maal maal staaf godhan al shaklak eenyu kan staaf naan jedhu kun. Fatihaa moodditana naa kennu. Na altush sheriin. Maal jala sagaloota kiisingii dhungachuu hin beekne uummata asirra ajandaa nama godhatan. Naa kennu moodditana moodditana naa kennu Fatihaa Fatihaa moodditana naa kennu. Asli fuularra dhungate, mallaarra dhungate. Haa dhungattu maal baga dhungatte asli maal fidan. Abdii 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 Muktaar faa jilbiinfatee laal filaawarii itti kenna. Maal jechuu? Arabii Abdii Muktaaraan hin fedhu kiisingii keessan hin fedhu bakka hin fedhu an. Hayyee. Naan jedha na tuttuqxanii na dhiisuuf hin barbaadu an. Nama na tuttuqee dhiisu. Waa nama kaasanii nama dhiisanii. Laa galmaan gahuu hin beekan isaan. Wallahi jedhe. Dhoose. Abboo ajandaa gaa borganama rabbi naa taasise wallahi ol bahee. Tokkichoo nadha dhagaara gadheen gaddaati. Qoysi Baallaa agarsiisa. maal argine argine yan. Antala Haala abdii si agarsiisa. Gowwaa kee abboo tiyya. Naa kenni moodditara wallahi naa kenni moodditara gowwaa naan jedha. Meerra meerra qoy. Naa kenni moodditaraati billahi aleek. Kan haa Mootummaa barguutee wanni naa hir'isuu illee didee jira yoo sirreesse malee wallaahi laazii. Ishi biloo godh Abdii Muktaarillee biloo godh. Abdii Muktaarii miti kan laal inzil gowwaa naan jedhu kana godhe boo. Kaayiroo kootti Kan haadha isaa laal dubrummaa naa fudhatte biyya bahe ilma shaarmuxaa. Please, easy, onno. Tokkicho. Just. Maa akkas naan jedha gaa. Please yaaqii warra onnoo kana laaliin uummata fayyaa hin qabne wajjin. Afaan onnoo. Yaa isaan hojiin haasa'inat. Gowwaa kana boo. Way gudii akkam taana baranaa. Qoy qoy wannaan Abdul Abdul Baalee moodditara hin qabu Abdul yoo qabaatte biloo godhi gaa nama sana. Hin qabu wayi. Fatihaa biloo godhi namicha. Abdii miti abdiin godhin abdiin godhin abdii Muktaar hin godhin. No no Laa suma abdii dhisaarti. kunooti ijji si nagaru atis dulloomte. Laa ilaaha illallah afaan kee dhugatee kam. Abdii Abdii balaa maal gurbaa. Ashhadu an laa arge arge. Andoo rabbi. Hai Abdii gurbaa maal hagan maqaa deebuusa jeemte. Billaahi aleek. Inna lillahi Abduu seen dhufe. Abduu seen ammoo hohoosee hohoosee biraa deeme ha? Abdii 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 seen wallahi tuttuqee tuttuqee xiyyaa itti ol kaasee dhiigaa yoo inni dhibba Tuttuqee lama tuttuqee dhiiga itti kaasee biraa deeme. Abduseen indaa'um Abduseen itti rigamee akkaataa dhungatu dhabee deeme. Miskiina gara dhabe kaa maal godhe? Ijoollee ta'a. Akka dhabe. Akka dhabee deemee sirbatee ammatee akkas gara qabee garas qabee garas qabee akkaataan itti toluu dinnaan deeme ka'ee bahee nyaatee Arge garaa bar laydamee Abduseen laydamee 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 bar diqoon fanaddayni bar arge. Dhoo'ee jira Abduseen bar haga mucayyoon isa filachuu diddefa. Kabahu. Sila namni siingilii jala fiiga miti kunoo siingilii amma. Ani garuu dhiifa manaa godhaati Abduseen na dhungachuurraa idimee kiyya dulloomee taa'u naa wayya. Wallaahi. Nama dhungachuun beeku. Maali? Maaliif Fatiha? No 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 no. Maali bakka seete Abduseen maali Abduseen mee maal maal Inni dhiiraa? maal mee maaltu itti hafe Abduseen rabbeeni. Laala bor suuraa isaa laxxafee dhufeetiin isinitti hima akkanatti isinitti himu waan suuraa isaa gadi qabeetiin dhufa. Jarri kun mara bar bira sitteetti wallaahi Dhiisi. ijaa kana bira taa'u jiraniira. Ana bira moo Eh warabbal kaabaan kilaasii kiyya keessa jira kunoo si agarsiisa qoy. Dhiisi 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 amannaa dhiisi amannaa dhiisi. Wallaahi an nama takkicha dhiirri mana kiyyan seenu wabillaahi wabil Warri kariim. warra mutii qabate kun warri kun mutii maa qabatan? Hay. Arrarrarrarrarrarra. Ani jarri Dubaay na haa awwaalani kana booda jarri Dubaay na haa awwaalani Nasriin faa wayne mangistii barisaan mangistii namaa. Mootii wallaahi. Bakka haadha faaxee boota ol jijjiira. Haadha faaxee Wal- Dubaay. Haati faaxee Dubaay. Reessaa dhuftee haati faaxee. I don't know. Yoom godhe abdii ani yoom godhe bilookii. Sila maal gochuu dhufe inni na jala. Abdii moo Laa laa nama biraati. Namni na jibbu na jala dhufuun barbaadu abdii sitti hima miti እውነቴን ነው የምልህ። እኔ የሚጠላኝ ሰው አይመጣም እዚህ ስር ግን እኔ ወላ ብሎክ አላረኩትም። እስቲ nan laala. Namni hammeenya kiyya duuba kiyya haasa'uun barbaadu waan. Hinaaffaa isin qabee Fatihaa jetti sabboontuun. Hinaaffaa maaltu nu qaba baakish? Kanneen irraa hinaaffaa maaltu nu qaba? ኧረ በእናትሽ ወደዛ ሂጂ። እኛ waa'ee maalii dubbataa irraa nuti waa'ee kiisingii irraa dubbanne malee bar nama hin arrabsine. Hinaaffaa. Ati yoo dhungatamuu barbaadde kottu magaalaa Kaayiroo natsaadhaan dhungatamta. Rafraafii kiyyaa yoo siin jedhe immoo obboleeyyan kiyya jarri hundinuu beektaa takkaan dhungatanii hin beekanu isaanis dhungadhee hin beeku. Maal jechuudha dhungummaan kuni unless nama kan kee like abbaa manaa kee yookiin ammoo boyfriend kan kee Jaalu. yoo hin taane maal Jaalu. jechuudha? Jaalu. Hmm. Jaarsi kan kee garuu haadha faaxee maa akkasii dhungate? Ani hin beeku kanatu na gubee biran gubattee jira. Haata jaalu jaaluun kanaaf akkana akkana haasoftaa? Istirii baasuu jira ana baasaa qoy. Okay. Dubba dubba nu janubaaf yaaddee waan haasoftu si haaran. No gubadhe kan akka fedhe haa dhungatu raamee maaf keessa seene kan jedhu har'a argee abdii jalatti argee coggaarra na laaxame laale gaala. Raammeen barsanuu akka ajaa'iba dhungateera. Akka ajaa'iba ofitti ol qabee sanuu dhungata maal jechuudha? Dee. Kan abdii bar kan abdii wannidha garuu kan rammee dhugaadha argitaniitu rammeen ikkoo hawaa irratti jira. Akkasitti rammeen maal naan jedha beektaa? Footoshaappiidhaan naan jedha osoo ani ijaan argu. Abdii Muktaar Rayyatiifatamu. Abboo uummata kaaroosa wallaahi doktorri ilaaluu qaba. Abboo fayyaan qaban wallaahi fayyaan qaban isaan. Garuu dubartii takka qajeelatti kiisingii beektu wahii ergine qajeela tireeningii haa godhani baatii lama sadi. Maal qoy dubartiin sun akkam taate tokkichoo kiyya inni heerumti moo fafoo fuuldura eentu sii fuudha. No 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 tafirraa fuudhan feene wahiitu soyine ergina. Wayyoo ta dhaabattee haftu wayi barbaacha jirteere laata. Flexible waan jedhan jira beekta flexible jechuun waan tokko beekta ta dantaa jaarsi isiillee irra hin kaa'anne abbaa feetoo isiin dhungatti flexible ta'edha san itti ergina. Aboo akkasuma uummata kaayirootu jaartii jaartii isaanii irra kaayatu abbaa manaa isaanii irra. No amma dubartiin kaaroo maraa kiisingii haa barattu akka jaarsi itti dhungatan maaliif sila Dubartiin anama Dhiirtinuu gabbaatee ala laaltu osoo intalli isaanii seeraan qabdeeti. Ummata ummata homaa hin beekne gowwaa bichaa. Jaallu miira keessaa bahimeeti. Anam Ati jaallu duraan qoy ati maal labdee kaarota nama wajjin ati. Assalamualaikum warahmatullahi Akkamitti wabarakatuh. akkamitti Yaa warra ba'a? Kaayiroo hojii keessa nyaadha. Jaalluun akkanaan ilaala lolaan jirtu ani beektaa awwala waan Sitiin gara keessa ni yaasila. Ee bannee gaallaan gubadheera bara waggaa guyyaatti ilaal fatiyaan na argiti akkatti gubadhe boba'ee boba'ee. Jaalluun gubattee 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 gubattee. Jaalluun Maakiin maakiin achi turte maakiin achi turte gaafas. Abdiin kun Akkas hidhadhee ture maakii yoo jiraattee seeraan nyaattee baate wallaahi. Magaalaa Kaayiroo keessatti badhaafamuu kan qabu anaaf maakiidha kara kanaan wallaahi wallaahi. Maakii miskiina yeroo laaluyyuu silkii isii ilaalaa jirti dhugaa rabbii. Harkaaf miila kiyyaatu farramaaf. Garuu waan garaan nyaatu keessaa beektaan ilmi namaa check and balance waan jedhanii jira beektaan. Abdii ilaal waan naan jedhu miira keessaa bahe namichi keenya nyaatamee jira. Jaallu dhageeffadhu. Haa nyaatamu. Dhaga check and balance kan kee kana suma ol buufata, suma ol kaafata, suma gabbuusa. Amma Maaliif beekaa. namni borganama bakka wayiitti fi abdatu tokko hegerii boruutti fi akka daawwitii keessatti isa ilaalan tokko eenyummaa fi gabbuusun maaliif kabajaa fi Fadhiisaa kun bakka jalaan hinaaffaa deemu waan miti. taateef garuu wanni kun amma laal ammallee ganaadha. Homaa ammallee wanni agas maraa miti ganaafuu waan akkanarraa silaa ishee gani hedduu bareeda. Ammas homaa miti. Ee osoo feegani hedduu bareedaadha. Ana maaltu na maraachee ilaale akka mura keessaa achi deema gaafa naan jettu. Boodeen boo ani maali ani maali ani maali ani maa dhungoon naa baana. Maakii maakii Harka guddaa qashti. dhungadhaa yoo barbaade ani garuu Fatii afati badhaasa Dhaga'i. qabda. Maaliin dhungaddaa? Ani yooniin barbaade halkanii guyyaa akka fedhe dhungachuu ni danda'a ta'e wayiin sitti maa dhaggeeffadhu garuu tan amma fakkeenyaaf mucattii takkittii nama meeqan lan bar this is what Haa I isii hayya isii dhaggeeffadhu isii hayyamee No, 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 wayii qabanii dhungatanii. dhaggeeffadhu gaa'uusati dhaga'i tiyyaa takka muudii itti qabatanii nama meeqan dhaggeeffadhu akka fedhanillee feemasii godhuulleen akkana akkana natti fakkaatu ani feemasummaa miti kun Abdiin Maqaa wal muktaarii kun balleessu malee. funyaa keessa fa dhungata. No no maqaa wal balleessi malee. Kan Abdii Muktaar maa godhe dhokatee kan rammeetu maa godhe biraa dabe bara. Karrammeetu na ajaa'ibe ana ka Abdii Muktaar miti karrammeeti. Abdii nama hin taatu. Wey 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 ofittiin taphadhee asii ka'ee Amma kaayiroo hidhumatti deemee dhungate abduu seen argine. Abdusseen itti rigatee rigatee viidiyoo hojjetatee ba'ee dadhabee nyaate. Rabbiin tokkichi asii kaasee bakiyya sannan geessin. Laa laa laa. Lajjeesullee warri Ameerikaa Joo Baayiden na awwaalu malee. Siqee anaaf maakiitu eerpoortii dhufnee siqee balla waan takka jaaluyyee. Kootu Yoo rakkoo atiif qabu. maakii ta'e laal yoo atiif maakii mana keessanii kan Usfati asii jedhamti muktaar wallahi. Meerra Argitee fatu. Fatee dhageettee wayyee. atiif maakii yoo kana simatte dhiirti takkatti hiika keessan hin geenne yoo ta'e nan dhufa simbira. Wallaahi wallaahi si simanna. Wallaahi wallaahi alaaziim seeraan si Aboo makii simanna. makii yaadee naa galchi makii naa galchi makii naa ol galchi yaadee. Ila ila kana malaaxaa kuufiyyaa irraan baane waan jedhu isaa qaadhe si gubadhee jira dhugaa sitti gubadhe. Makii Biyyee galchi nyaadhu. aboo makii galchi. Haadha manaa haadha Makii manaa yaadee jira. ilaala. Abshir siif jirra inni biyyee. Way abdii yaatummaan akkamuma taate rabbii jedhiti. Way ummata kaayiroo maakii annaaf jiraadhu maakii tiyya siima bira dhufa kunoo bakka. Maakii malee naan taatu dubbiin. Akkam Jaalu jirtan? jaalu paarkii seeni jaalu makii Ooy akkam tokko jirtaa sanyii. Halluu. Maakii akkam Piyuur akkam nagaa hundi keessan warri nu ilaalaa jirtan nagaa qabdan nagaa nagaa akkam jirra. nagaa jirtanii Gaari wallahi akkam. nagaami fayyaa wal alhamdulillah. Nagaa. Wallahi kalee kalee guyyaa kiyya guutuu tolchiteerra kaleessa. Maakii Ooy jaalluye qashtii ati girgirrii kana keessan jirtuumi? ee Baga keessaa baate kanneen uummata sagalee keessa teetteeti ati bar keessaa bahuu qabda inshallah rabbi jedhe osoo dhiira ta'e asii fida. Seeraan hin nyaanne wallaahi isiin achumaan baate wallaahi. Ani Maakii ba'allaa kaleessa guyyaa kiyya tolchitan siif raajii. Raajii. Akkamitti? Maakii Wallahi hiqqaxxaatee bari wallahi kofla arqee ga'ee gara. Baga goote hashuu baga Wallahi goote daataate dhugaa. Wallahi. Sirriitti. Maakii lamuu akkas akkas laale jalaa gadi gadi hin jedhin ishee akkasi qaxxa'eef. Dhiisi gaati hedduu isheen jarri waliin taphatanii dhiisi. Ay, Maakii no, wallahi taphatanii daataate beekaa. garuu. Akka taphatanii Dhiiri as beekaa. taatee bari. Haa taphatanii maal tapha isaanii waatu jibbeetteeti. Abshiraayyee taate. Maakii Oo, qashtii ati biyya keenya kana dhuftuu si fudhadha. Na fudhadhuun hin dhufa. Osoo si ta'e ni dhufta. Hundee Hin dhufa maaliif hin jibba? Way maakii xiyyaa biyya kana akka ati achitti kunoo qabsooftee gubattu kana uummanni si faana qabsaa'u jiraaree laata qashti. Jiru wallaahi namni si gargaaru. Qobaa lallabaa oolti. Us jaalu qoosaadha raachuu. What the hell? Anillee qoosaa jira uummata nana. Maakii maakii narraa dhoowwadhu maakii. Qabbanaawa saba koo qabbanaawa qoosa Eh, jira. Narraa dhoowwadhu qoosaa jira qoosaa jira ani. Anaaf raachuu fi maakiin anaaf qixxeedha laal qixxee waa takka waliin caalchu. Abshir abshir. Yaa. Raammeen mana banee jira jaarsi kee asii maal goota? Biyyee haa nyaatunni maal irraa godha? Si miti maal wayni kaa gootaniini? Maaki amma qoye manni kun osoo anis osoo dhufe akkasuma ta'a laata manni akka waan dhala argee hin beekne ta'u kun. Maakii amma ajandaa baasuuf waan akkanaa gaafa akkana. Jaallu jaallu bakkaati jaallu miira keessaa bahi mee miira keessaa bahi bakka hangaa. Indee Isa. Jaallu baay'ee argee jaalluun barbaade. 100% rakkoo hin Ani qabdi achi beektaa ani masriisani. beektaa maayirra yaadadhe beektaa haga haga gisee duraa wajjin haasa'u naan galle beektaa eegatti Abdii girgiriinis ta'u. Abdii girgiritti. Abdiin beekaa na tuttuqa erga baneetii dhufe mmaa naan jedha. Abdii girgiri dhiisa. Naman taatu abdii wallaahi ati yoomillee. Waraabamteetta. Ani ijoollee like I really don't care yoo na waraabaa ooltanillee caring godhu. An viidiyoo sammara naa ergaa duuba erga nama laafii ittiin seena. Naal shaklak jedhin. Hunda isaanii naa Maaliifuu? Bakka ni dhiifna maal goona. Abdii abdii tokkoffaa abdii lammaffaa raame sadaffaan Hamza kajaartii isaa namni maraa biraa akkasi dhungatu. Inni hin dhungannee laata? Inni hin argine malee. Maakiin hin qaanoftii dhiisaa waan akkanaa biratti hin qaaqinaa. Maali maaliif qaayite maaliif qaanyofti maakiin Maakii maal namaa meeshaa. No, an nama waan nama dhuunfarraa haasa'u xiqqishoo hin jaaladhu sanumaaf dhiifama. Yaa rakkoon qabu sokke. Nuuraan haasofnee baru wama isaan dalagan hifne malee maallaa. Hayyi taate maaliif jirtarree akka biraa? Wallaahi waan akka dhibaa maaltu haaraa maal maa baddeeti. Abdii nudhi.